Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Gaafii hiikkaan shahaadaa namaanii maali? Deebi Ashhadu an laa ilaaha illallaahu wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullaah. Gabbaramaan haqaa Rabbi malee hin jiru shaahidan baha gabricha isaa ergamaa Rabbii Muhammad ta'uu hin masakkara. Beekuu, yakkamsuu, dhugoomsuu, qulqulleessuu, jaalachuu, qeebaluu, jala butamuu. Jecha Rabbii guddaa haa qabannu, haa qabannu. Hin hirrifnu, hin rammaynu, hitin hin daanu. Hin hirrifnu, hin rammaynu, hitin hin daanu. Gaafi hundeen sadan barachuu siidaa nama cufaratti dirqama taate sun maali? Deebi gabrichi Rabbii isaa beekuudha, diinsaa beekuudha, nabiyyii isaa beekuudha. Gabrichi Rabbii isaa beekuudha, diinsaa beekuudha, nabiyyii isaa beekuudha, nabiyyii isaa beekuudha. Ammas hundeen sadeen tun gaafi qabrii keessaatti akkaan ofirraa hubachuudha, akkaan ofirraa hubachuudha. Su'aal: Man rabbuka? Jawaab: Rabbi Allahu alladhii khalaqanii wa rabbaanii wa rabbaa jamii'a al'aalamiina binicmatihi wa huwa ma'buudii laysa lii ma'buudu siwaahu, laysa lii ma'buudu siwaahu. Gaafi Rabbiin kee eennu? Deebi Rabbii kiya isa dhabamarraa na uume, Rabbii kiya isa ni'maa isaatiin na qananiise, Rabbii kiya kalamtoota hundahuu na qananiise, gabbaramaan tokkollee naf hin taane isa malee. Isa malee nam tokkollee hin gabbaru, isa malee nam tokkollee hin yammadu, isa malee nam tokkollee hin gargaarsifadhu. Su'aal: Maa diinuka? Jawaab: Diini al-Islaamu, diini al-Islaam. Gaafi diin kee maali? Deebi diin kee Islaaminnaadha, diin kee Islaaminnaadha. Su'aal: Man nabiyyuka? Jawaab: Huwa Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, huwa Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam. Gaafi nabiyyiin kee eennu? Deebi Muhammad ilma Abdallah alayhi salaatu wassalaam, Muhammad ilma Abdallah alayhi salaatu wassalaam, alayhi salaatu wassalaam. Su'aal: Bimaa arafta rabbak? Jawaab: Araftu biaayaatihi wa makhluuqaatihi, araftu biaayaatihi wa makhluuqaatihi wa.